namarratti yeroo kamiin afaan ka'a yoo ittanii ilaaltan namni gaafa jajjabaatu namni gaafa hojiitti galu namni gaafa waaqayyoof of murteessee ba'u maaltu irratti ka'a inaaffa gaafa namni guddina jalqabu gaafa namni ka'u deemsaaf hojjechuudhaaf milkaa'uudhaaf hojjetachuudhaaf jijjiirama of irratti fiduudhaaf gaafa namni ka'u maaltu namarratti ka'a inaaffaan namarratti ka'a maqaa gooftaa Yesuusiin inaaffaan sirratti ka'ee jiru arraa kaase harka waaqayyootiin sirraa kaaseera. Daani'el kun nama mul'ata qabuuf nama yaada waaqayyoo eegee jiraatudha. Namni waldaa kiristaanaa dhaqeef yaada waaqayyoo eegee hin jiraatu. Namni paasterii ta'eef, luba ta'eef, raajii ta'eef baay'een isaa yaada waaqayyoo eegee jiraatan jennu. Sodaa waaqayyoo nama qabutu yaada waaqayyoo eegee jiraatu. Daani'el nama waaqayyooti kan nu ittiin jennu. Daani'el jechuun nama waaqayyoo nama nateedha. Nama waaqayyoo nama nate jechuun faarfachuu duwwaa miti. Namni waaqayyoo nama nate nama bara baraan rakkina ilaalee doorsisa ilaalee haalota ilaalee jireenya ilaalee waaqayyootti addan baaneedha namni waaqayyoo nama nate. Ameen jedha. Ameen. Namni waaqayyoo nama nate. Yoo laaltan namoonni baay'een maqaa kiristaanummaa qabu. Maqaa garaagaraa qabu. Maayiraga garaagaraa qabu. Paasterii ittiin jennu, luba ittiin jennu, akka koo raajii ittiin jennu. Maqaa garaagaraa qabna waldaa kiristaanaa keessatti. Garuu namni akka maqaa isaatii miti. Jireenya kiristaanummaa bara kana namni jiraataa hin jiru. Daani'el garuu jireenya kiristaanummaa jiraata. Waaqayyo isa amanate kana cicceetti hafe sirriitti duukaa jira. Amantii isaa rakkinarra gararraatti ilaallata. Amantii isaa lola gararraatti ilaallata. Amantii isaa haalota gararraatti ilaallata. Yeroo tokko amantii keenya gadi buufne haalota keenya gararraa goona. Haalota keenya moo dabarfanna. Daani'el garuu haalota itti dhufu hundumaa waan isa dhiibu hundumaa jireenya jiraatu hundumaa amantii isaa ol kaafatee wanneen garaagaraa immoo miilla isaa jala kaa'ee ilaala. Nama waaqayyo jechuun akkas. Haalotaan iddoo kan gadi hin dhiifne faayidaa ilaalee kan hin adeemne murteeffataa nama qabu booddeetti nama deebi'uudhaaf murtoo hin qabne nama amantii isaa qabatee duratti adeemuudha. Daani'el wanta inni hojjetu hundumtuu Daani'eliif wal qixxaata ture.